Muddamni karaa fixuu jedha Oromoon. Mee namoonni muddamuu keessa jirtu na dhaggeeffadhu kan dabarsinii uummata qaqqaalii uummata jaalalaa biyya keessaa biyya alaa warri na hordoftan hordoftoota tiiktookii kootii kan taatan mee hin dabarsinaa xiqquma ishii naa turaayi. Muddamaa jirtaa laata? Ariifachaa jirtaa laata? Ariifannaan kee kan biraa maallaa godharee kunoo amma argaa hin jira. Ol dabarsuudhaaf kaachaa jirta miti. Odoo xiqquma hobsa qabaattee turtee dhaggeeffatte waa keessaa hubatta waa keessaa baratta. Kanaaf hin ariifatinaa walumaa galatti kana qofa irrattis kan biraa irrattis muddamni karaa hin fixu. Quruphee fi qocaa beektuu laata? Quruphee fi qocaatu guyyaa tokko dorgommii fiigichaa akkuma fiigichaa yeroo darbee fiigicha addunyaa kalaalaa turtanii namoonni biyyoota garaagaraas deeggartan jirtu ka. Amma akka nama si'eessu waancaa fudhachuuni. Egaa gaafa kana quruphee fi qocaanii walii fiiguudhaa kaani. Baay'ee tuffate qurupheen qocaa. Tuni amma maal waancaa fudhattee tuffate. Gaafa itti gallakkisanii takkittuma quruphee beektu fiigicha isaa utaalee kute. Kutee gaafa of duuba garagaree ilaalu qocaanumtuu hin jiru fuullee isaa. Hin mul'atumtuu. Yeroo kana duraa jarri na tuffatteeti qocaa wajjiniin na dorgomsiiste qo'imee kaa takka ta'e nan eegaa amma ishiin dhuftutti jedheeti rafe. Qurupheetu rafa karaa. Gaafa rafu qocaan tiratee dhufeeti yoo dhufu qurupheen hin rafti biruma darbee gesaggasee waancaasaa bira dhaqe. Waancaasaa bira dhaqee waancaa fudhatee gaafa harkatti cabacaban ibsiin quruphee yoo baannanee ol jedhu qocaa waancaa fudhate. Duddi citee qaanii dhumaan hafe. Mee asirraa maal barannaa yaa jarana? Yoo obsa qabaattee suuta deemte waa hundumaa argachuu dandeessa. Yoo ariifatte garuu ariifataan bineessaa gurra jedheeti gaafa ciniina qurupheen maanne korbeessa olaa yookiin re'eedha. Ariifataa waraabessaa gurra jedhee gaafa ciniina ariifatteen fiidda yoo ta'e waatu si eeggata ta'a fuulduratti. Kanaaf fiiddee deemtee amma lafa kaayyoo kee keessu sanatti rafuu hin qabdu. Hin rafin. Hamma lafa kaayyoo kee karoora kee irra geessutti hin rafin. Egaa keessattuu ijoollee biyya ormaa jirtan ijoollee biyya harabaa hojjechaa jirtanis haa ta'uuti. Kan biyyaa baatanii fi waa godhachuudhaaf manaa baatanii yeroo achi geessan immoo ilma daadaa keetii, ilma echuma keetii, ilma eenyishee keetii birriinaa ergii akkas naa godhi waldaa immoo waldaa akkasii irratti akkana ta'e kana akkas godhe. Ati oduma firfirsituu barri keessi jalaadhuma maallaqa sana ijoollee biyya ormaa yoo ilaallatu ta'e. Hamma lafa kaayyoo kee keessu sanatti waan gochuu dandeessu san godhi malee karaatti hin rafin. Qurupheen karaatti raftee waancaa dhabdee atis lafa kaayyoo keessan hin geessu yoo ta'e waa dhabda. Kun ijoollee biyya ormaa qofan ilaallatu ijoollee biyya keessas in ilaallata. Ofii kootiifis waan an argin qaba waan ta'eef. Walumaa galatti amma lafa kaayyoof karoora keessanii sana geessanitti wanti gochuu dandeessan sun karaatti sin jala akka fashaloofne jabaachuu qabdu. Dabalataan immoo nama si madaalu waliinis dorgommii eegaluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf walumaa galatti hin ariifatinaa muddamni karaa fixu hin muddaminaa isiniin jechuu kanan dhufe waanuma kanaan wal qabatudha jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti lafa kaayyoo kee osoo hin gahin yoo karaatti raftee waancaa dhabdaa. Milkaa'ina dhabdaa hin milkooftu karaatti haftaa. Dabalataanis immoo walumaa galattis immoo yoo muddamtes immoo hin ta'u likkumatti hundumtuu sirnaaf seera naa ta'u jedhe gooftaan. Yoo irraa barattani waa naan jedhaa galatoomaa fayyaa naa ta'a isinan jaaladha baay'ee naa jiraadhaa.